Egaa viidiyoo gabaabaa kana yeroo gabaabaa naaf kennitanii akka naaf caqasattan isiniin jedha. Maaliif mudannoo koo mudannoo kan nama biraatiin adda ta'uu danda'a. Garuu waan na mudate kana waan hundumaafuu viidiyoo kana hanga dhumaa na hordofa isiniin jedha. Gara viidiyoo isin dabarsa. Namoonni jalqabaaf gara YouTube chaanaaliif ni yaadutan. Subscribe, like gochuudhaan maatii naaf taana bira dhaabbadaa isiniin jedha. Ana harsiitti buluuk. Kanaaf yeroo jalqabaatiif bifa kaameraatiin dhufee jira. Maaliif akka dhufes maaltu na akka na mudate illee wanta hundumaa kan narraa bartan ta'a. Kama viidiyoo sun isin dabarsin dura laayikii akka gootanii namoota bira akka ga'u viidiyoon kun nama hunda bira akka ga'uuf laayikiin naaf gochuu hin dagatina isin jedha. Laayikiin viidiyoo namoota biraatiif sheer gochuu waan danda'uuf sababa kanaaf laayikii na bira dhaabbadhaa isin jedha. Hordoftoota arsitti buluuf ani yeroo jalqabaatiif bifa kaameraatiin dhufeen jira. Maaliif miidiyaa gubbaa dhaabbadhu jedhee yaadee garuu namni hundiyyuu osoo jibbu. Osoo jaalatu miidiyaa hin dhaqu jechuudha. Kanaaf sababa malee kanaafuu sababaaf hin dhufee na hordofa. Gama keessaniin anis furmaata isinirraa barbaada. Isinillee akka waan yaada tokko naaf yaaddanii yookaan dammootu sheer olii goonu jechuun barbaada jechuudha. Isa kanarratti jechuudha yaada isin erga himeen boodatti isin aansaa jechuudha wanta na mudate. Anis siddatanyaadha. Yoo siddatanyaa keessa namuu akka nama kamiyyuu dalagatuuf yookaan xaaratuuf nama biyyaa bahee yookaan biyya kiyyattiin gala jedhee yaade garuu guyyaa yaadeen alatti guyyaan anitti naaskaddameen alatti garuu ta'ee argamaa jira. Garuu ta'ellee biyya kiyyaa galuun jechuun biyya kiyyaa oogalees dastanyaadha. Sababa ani garuu galii fi kiyyoomaa miti garuu isaan maaliif akka iddoo kanatti natti cufanii na ho'isanii fi na galuu didee jechuudha. Garamillee gara boollee hin beekne. Aayidii garkaa qaba. Paaspoortiin waan hundi garuu isaan irra jira. Ji'a lama irraa qaba aayidiin koo jechuudha. Na ji'a lama kanayyuu deemee jalaa bahu barbaada jechuudha. Bahu barbaada inni biraa mootu sa'aatii isaan natti cufan kana shakkee jira. Maaliif niitiin kan duute ana biratti hospitaala keessatti. Ji'a afuriif hospitaala turtee kaleen ishii dhaabbattee kan duute na miti garuu kan ajjeese rabbiidha. Mana waan hin galleef ijoolleen isaanii ilma isaanii bira waan ta'uuf gibbii tokko keessaan gibbii maamma ijaarame. Gadda baay'ee viidiyoo achirratti waraabee gallakkisiisan irratti baay'ee na dhukkubee ture jechuudha. Maaliif hin danaggateeti sa'aatii jaartiin duutu isaan natu bira jira waan ta'eef nama yeroo jalqabaatiif kan du'e kan argedde ishiidha malee nama. Du'e ergeen beeku wallaahi baay'een ulfaataa bakka kiyya buutanii osoo agartanii jechuudha. Yaa'u namichi fuudha gara mana naan galee yeroo guyyaa sanii fi oksijiinii achitti natti dha erga hundeen booda gara manaaf galee garuu baay'een ulfaataa waan hundumaafuu waan hundumaa dabraa jechuudha. Alhamdulillah fayyaa qabaachuun waan tokko. Ani amma sa'aatii ammaa kanatti waan biraan barbaadu maallaqa isaaniirraan barbaadu gara biyya kiyyaallee galuu ni barbaada maaliif. Hanga ji'a lama aga hiqaaman keessarraa uumu eegi waan naan jedhaniif mee furmaata naaf kennaa isiniin jedha sirriitti. Jiraadhullee Dubaayi yookaan Abudaabii keessa naannoo Aleen jedhamu namoonni Aleen keessatti argamtan yookaan karaa keessatiin akkana quunnamtanii isiniin jedha ganama. Kanaaf na hordofaa isiniin jedhama waan hundumaa. Sababni ani yeroo dheeraaf illee addaan kutee viidiyoo addaan kutee ture. Amma booda garuu yaa'u addaan kutuu miti YouTube irrallee hin jiran itti fakkaanne waan hundumaafuu yoo YouTube irraa baddee ijoolleen hiriyoota kiyyaa keessaan dhuftanii gaafatan jira. Natti mijatee yookaan immoo natti toluu dhabuu danda'a waan ta'eef haala jireenya kiyyaan na hordofa waan hundumaafuu waan na dhageeffataniif galatooma viidiyoo kana nama hundumaafi sheera kanaaf gootanii. Kabajaan isin gaafadhaa isiniin jedha. Kanaaf bakka jirtanitti akkana eegutti rabbiillee isinillee haa eeguu isiniin jedha. Rabbiin nagaan biyya keessa na galchu.